ashama akka mooltan sagantaan BBC afaan Oromoo jimaata galgalaa eegale. Ibiddi gaarreen Baalee hubee to'atamu. Guddaa ture sababa bubbeetiin bubbeen iddoo tokko irraa kaasee gara iddoo biraatti buusuudhaan ibiddicha nu harkaa tamsaasaa ture. Qe'ee kanatti jaarsi ganama ka'ee horii qofan dachaasu bunas ni danfisaa jedhu. Dhugaan waxee feeluun kan dubartiiti yoo kaatee nuun affeelle uleedha. Duraan takka yaadistii takka yaa'eleen jedha inni hundunarraa bu'am waan tokko qabu isaanis tokko hojjetan. Atileet Daraartuun luka qullaan fiiguuf jetti. Miila qullaa fiiguuf kan gaafa inni fiigicha jalqabu miila qullaan tarqabe ammas immoo kan miila qullaa fiiguuf ishee 55 qophaa'ee jira. Sababa isaa boora dhageessu odeeffannoo kaanis nu bira argattu amma yuuttaanadha. Paarkiin biyyaalessaa gaarreen Baalee balaa ibiddaan hubamuu qondaaltonni BBC'tti himan ibiddi gaafa dheengaddaa eegalee hanga har'aa ture. Haa ta'u malee waaree booda to'atamuu itti gaafatamaan paarkii gaarreewwan Baalee obbo Haachaluu Gaashaa dubbatu. Ibiddi kan ka'e saattoo keessatti aanaa gobbaa danda'a Angassoo iddoo jedhamutti gaara saannate daranatti Angassoo jedhama. Buutaan isaa jalqaba dheengadda ka'ee ibiddi aansee immoo kaleessa illee ka'ee ibiddi guddaa ture sababa bubbeetiin bubbeen iddoo tokko irraa kaasee gara iddoo biraatti buusuudhaan ibiddicha nu harkaa tamsaasaa ture. Haa ta'uutti gaggeessummaa naannoo bulchiisa godinaatiin kennamuun deeggaramne guyyaa har'aa ibiddaa guutumaan guutuutti to'anneetu ni jira. Dhimmummaa irra deddeebbiin balaan ibiddaa bosona Oromiyaa keessa hubaa jiruuf kan gaafanne daayirektarri olaanaa abbaa taayitaa misoomaa fi eegumsa bineensa Itoophiyaa obbo Kumarraa Waaqjiraa namatu bosonatti ibidda qabsiisaa jedhu. Sababni isaa egaa yeroo baay'ee akkuma biyyaatti marga horii faana ol qabata. Baay'een isaanii kan isaan kaasan kana. Gaama bonaa kanaafuu margi jiru biqiltuun jiran hunduu goggoganiiru. Ganni wayimmoo bokkaan roobootoon jalqabin ibidda ni kaasu. Ibidda kaasanii egaa margi haaraan horiif akka biqiluuf kana faana sababii akka ol qabatutti kaasu. Iddoo iddoo biraatti immoo akkasuma daggala. Dheeraa bakka jirutti immoo daggalli sun gubatu salphaatii nama fakkeenyaa fi gamma barbaadu yookiin immoo adamoo adda addaa gaggeessu deemumsaaf akka isaanii mijatu faana seeraan kaasan jiru. Garuu bakkatti ibiddi sun jalqabame gandaachi jiru mandarachi jiru irratti sakattoomtiin gaggeessama yeroo baay'ee hawaasni akka isaan saaxilanii. Yeroo hedduu balaan akkanaa yoo dhaqqabu uummataa fi qondaaltonni miseensota nageenyaa waliin ta'uun dhaamsu. Biyyoota kaan fakkeenyaaf dhihoo kana balaa ibiddaa paarkii keenyaa keessa ka'een heelikooftaraan dhaamsaa turanii. Itoophiyaa keessatti karaa biraa hojjettoota ibidda to'ataniin dabalatee ibidda akkanaa dhaamsuun hin danda'amu jennee isa gaafanneef yoo deebisan. Warri faayir birgeedii jedhamanii hin hirmaanne egaa waamichi isaanii fi manneen kan hin dabarre maaliif gara bosonaa akkas deemanii waan kan irratti hirmaatanii gahee maandeet isaanii hin beeknu dubbachuu bakkatti ibiddi kun ka'u konkolaataan illee seenuuf bakkatti mijanne waan ta'e miillaan yeroo baay'ee hojiin isaa kan gaggeeffamu. Helikoopteriitiin waan qabu hin qabaatanii hin beeknu nuyi amma maddi muuxannoon kun hin jiru garuu fuulduratti balaan ibidda akkasiin yeroo ka'u fuulduraan egaa marimee gaggeessa. Oromiyaan alatti balaan ibidda akkana bakka biraas ka'u obbo Kumarraan dubbatu. Amma bakkota kanarratti wagga wagganiin maka yeroon isaa beekama bakki isaa beekama iddoo dabarsanii hojii beekamudha. Biyya bakka biraattis ta'eera sirrii amma gara. Kaabaas karaa kibbaas ibiddi babal'aan ka'eera ka'aa jira ammallee qaaf kashiraaruu meeraa paarkii karaa jennu ka'aa yeroo dheeraaf ka'aa ture karaa Gambeellaas akkasuma babal'aan karaa gadii Oromoos akkuma bakka hundaa hin jira. Obbo Kumarraa Waaqjiraa galateeffannaa balaan ibiddaa paarkii biyyaalessaa gaarreewwan Arsii irratti jalqaba torban kanaa eegalee ture. Balaan gaara kaakaa irraa to'atamus gaalamaa gama aanaa leemmuu fi bilbiloo garuu akka hin to'atamiin. Bakka bu'aan itti gaafatamaa paarkii biyyaalessaa gaarreewwan Arsii obbo Mohaammed Tifoo BBC'tti himaniiru. Ayyaanni Adwaa kan lammiileen Itoophiyaa waraana Xaaliyaaniitti injifatan guyyaa boruu kabajama. Ayyaana kanaaf qophiin hunduu xumuramuu waajjirri kantiibaa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Nuyis ayyaana kana sababeeffachuun gootittii atileetii Daraartuu Tulluu dubbisneerra. Daraartuun gaafa dilbataa fiigicha ayyaana kana sababeeffachuun jalqabnii fi xumurri isaa addabaabayii masqalaa qophaa'e irratti miila qullaan fiiguuf yaada qabdi. Ayyaanni Adwaa akkuma ta'etti boruu kabajama.
Jemaah garu fikirci nurut kiriman, nuadu sambat gudati. Dah sedikit jemaah fuh yecuda, karena fuh fikirca isa kilometer kudani. Serat ti hirmatu fuh yecuda. Kilo beti segan isi tu kawasan ni koberan fikirna. Ishimo intriti besaran fikirmo luka am fikirna yecuda. Luka dua dan. Kopov teremi lekulam fikudaf. Mila kulla figu buka dafan ni figinya terkabu mila kulla terkabu amma simboga mila kulla figu figa isi di basaran sai kopai jira ka aha akami kopof teme Gaya gaya tu kita ko akasi luka kulla dema aha manu makai semua kekesa mana kita je cura jaru gaya tu ko luka dua figen tu ayu ilu amma tenoshi kanu maaf jecha kanu maaf jecha Mali garu wanni miila kullaan fiiganii kuni maali ergaansa? Ergaansa gaafa inni aduwaa hin beektaa warri gaafa aduwaa bakka duula san deemanii duula san irratti warri lubbuudhaan wareegamee warri mi'a qaamni sirratti warri immoo hafes immoo gaa dhufa duwwaa diina wajjiniin wal lolanii diina san mo'atan jechaadha. Ergaansa kanuma. Ayyaanna aduwaasiif maali daraartu? Ayana dua anak orang tuanya anak sisi tu nama unda tu dafa urmara dia rap bilasa cipian batu je cuka. Warana, yakin mulola dua rati firid oke lole ajaifam yakin mudu ejira kan kuba kabdu. Wan latihan si waran nama dua ni aku. Jadi mana kena kabai bayan dua ni. Karena aku santanik amar santanik lubus lubus orang kemanit biar kita kan biar kita beli sebab saya jadi serigala agen jadi cuaca. Karena dulu kalau Milan fikir dem betu. Tapi Milan gagah fikir jadi maruk ada gagah dua ni terakhir sih meja jalan kita lukaan terkabel memal luka dua fikir fikir gani moyu cara jaya aku dah agak terbuka ya Milan fikir berdua dulu bila fikir dia masih fikir jalan kalau kiyar. Baik kalau tu Milan. Marah kok ayat ini. Tolak tolak fak. Amma mo waan addunyaa itti jirtu nutti muudhaaf hirbaan qophaa'eera. Galatoomii ammayyuu foorumiin daldalaaf investimentii Itiyoo Keeniyaa guyyoota lamaaf turu hooggantoota biyyoota lamaaniitiin Finfinneetti baname. Hooggantoonni biyyoota lamaanii hariiroo daldalaa fi dinagdee waliin qaban cimsuuf walii galan. Lammiileen Itiyoophiyaa 47 baala sammuu namaa adoochuu daddabarsuun shakkaman Chaayinaatti to'atamani. Kan qabamanis faddaaltota seeraan alaatiin carraa barnootaa bilisaan argattu jechuun gowwoomfamanii akka ta'e ministeerri dhimma alaa beeksiseera. Doktoroonni deeggarsa ogummaa fayyaa Eertiraatti kennaa turan gara biyyaatti deebi'aniin ogeeyyii deeggarsa kennan keessaa Dr. Daawit Daggaarage BBC'f yaada kenneera. Haala gaariin nu simatani baay'een isaanii Finfinneetti Itoophiyaatti dhalattee jedhu wallabbiin uumame ture gaabbisiisaadha jedhu. Ambaa UNESCO'n kan ta'e Laalibalaa suphuudhaaf qorannoon barbaachisu ogeeyyii Faransaayiin xumuramuu ministeerri aadaa fi turizimii Dr. Hiruut Kaasawun himaniin. Jalqaba ji'attaanuu pirezidaantii Firaans Emaanuel Maakiroon Itiyoophiyaa wayita daawwatan dhimmicha irratti ni mari'atu jedhameetu eegama. Manni murtee yeroo muddamaa Sudaan namoota hiriira mormii bahan 60 hidhaan adabe. Labsi yeroo muddamaa erga biyyatti keessatti labsame namoonni hiriira ba'an hidhaa ji'a 6 waggaa 5 adabamanii jedhameera. Oduun sa'aatii kanaaf qabadde isaan kan. Ulfaadhu Hirphaa. Dambaliin keessan BBC afaan Oromoo irra jira. Dhaggeeffattoota keenya ammamoo miidiyaa hawaasummaa gubbaa nami waan haasaa jiru nutti himuudhaaf Hamzaan istuudiyoo jira. Ayyee ammayyuu galatoomii namoonni baay'inaan kan isaan qooddachaa jiran dhimma aduwaatiin wal qabatee suuraawwan jiran gootota keessumaa goototti Oromoo ga'ee adda durummaa injifannoo aduwaa keessatti taphataniiru jechuudhaan gootota duraan maqaan isaanii ka'ee illee hin beekne hedduu. Aduwaadhaan wal qabsiisanii suura isaanii fardeen dabalatee fardeen Oromoo dabalatee keessumaa
weellisaa beekamaan Oromoo Haacaaluu Hundeessaa immoo sirna addaa wayii qopheessaa jira jedhanii fardaan gara Finfinneetti imalaa jira qeerroo dabalatee jedhee suuraa isaa fuula feesbuukii irratti maxxansaa jiru. Kanaan wal qabatee walaloowwan tokko tokko itti bixxilaa jiru. Lataa kana maal jedhaa? Fardi keenya shaanqoodhaa, kan fiigee biraan ga'uu, eeboon keenya shaanfoodhaa, kan diree lafaan dha'uu jedha. Sirriidha. Turban kana gara Caaluu dhimmuma adawaa ture. Kan biraa immoo waggaa shanaffaa hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin wal qabate OMN jedha. OMN namoonni waggaa shanaffaa isaa qabatechuuf jira irraa nafinaa jedhanii waliif dhahamaa jiru kanneentu turan. Ulfaadhu guddaa Hamza. Galatoom. Qe'ee kanatti jaarsi kana hojjetaa jaartiin kana qofa hojjetti wanti jedhamu hin jiru gaafa jaartiin horii. Elmitu jaarsi laga bu'ee bishaan waraaba. Kun akkanumaan hin dhufne godina Shawaa Kaabaa aanaa Dabra Libaanos keessa dhaabbatni miti mootummaa CSSP yookiin immoo Civil Society Support Program Itoophiyaa jedhamu pirojektii Saasaa jedhamu hojiirra oolcha. Pirojektiin kunis barnoota hawaasaaf kenneen jijjiiramni kun dhufu bakka as dhannee odeeffanneerra. Firaa ol balaa'e. Duraan waxee feeluun kan dubartiiti yoo kaateen hundaa feela uleedha. Maal maalaa eedan jira wal dabadabu qofa daa'ima boochisaa hojii ishii jedhanii daa'imni sun mararummaa boochistaa lola malee wayin qarqaaru warri durii amma garuu wal qarqaarraa jechuudha. Daa'imni sunis maal bu'aa hojjaa sunis maa kan dubartii bichaa ta'a hojii keenya ta'uusaa hunduu xamaneeti. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Dabra Libaanos ganda Qaasim Qe'ee obbo Jifaaraa Xilaa'ee armaan dura sagalee isaanii dhageenye keessa jiruusa mana keessaa kan dubartii hojii isa bakkee immoo kan dhiiraati jedhanii qooduun erga hafee bubbule. Hojii kiyya waan ta'eef ganama lafaa ka'ee too buna sana mashiina kooftutti bishaan fuudhee fi qoraan falaxee fi lafaa ka'ee too dadhabne gara humnaa keenya hojii keenyaa hin deemne kan jennu jira. Hojiin itti baay'ate bichaa dhufu hin taane walumatti hin baay'atinu ka'ee itti yaadee nan hojjeta jechuudha. Haati warraa obbo Jifaaraa aadde Tsiggee Daffaraan abbaan warraa isaanii akkasitti hojjechuun bu'aa isaanii buusee dubbatu. Bu'aa baay'ee agarsiise gaa duraan takka yaadistii takka yaa'ileen jedha. Inni hundinarraa bu'eem waan tokko qabu isaanis tokko hojjetan. Dhaltiiloo illee nan dubartiitiin an jedha san oolan eeree san tolche in elmatan. Haramaas walumaan haramnaa hoddis immoo wajjumaan dhoofnaa wajjiin annaan haxoolaa fi hoosaan calleessan hojii dubartiitiin an dhiirata jechuun hin jiru walumaan tabaabbarree hojjenne. Hojii dubartii isa jedhamu hojjechuun isaanin rakkisnee jennee gaafanneen. Baratan kaama duraan illee hojii dubartii jedhanii naffaranii hojii dubartiin hojjettu hojjennaadhanii amma isa dhiisan. Shunkurtii sakkoon karattamutti ilaalanii karattamanii waraanni nuuf falaxanii. Aanaadhuma Dabra Libaanos amma immoo mana obbo Tashoomaa Gabreefaatti gorre. Obbo Tashoomaan haadha warraa buna nuuf danfisii hin jenne ofii isaanii bunarra nuu dhaaban. Haati warraa isaanii aadde Mishitee Taaddasa isa durii fi isa ammaa wal bira qabanii nuttaasa'u. Inni immoo gara tokkoon waan ittoo dhaaf ta'u itti daddabalee hojjeta. Abidda sitti bobeessa. Dur guyyaa walqixxeedhuma waliin hojjechaa oollee yoo gallu maaliif irbaan hin hojjetamini jedhee aareen aarrabsee ciisa. Amma immoo walumaan taanee walumaan hojjennee eeledhumatu isa hafa malee akkuma agartu kana bunas danfisee ittoos hojjetee bishaanis waraaba. Aadde Mishitee obbo Tashoomaan waan hojii dubartii jedhamu keessaa maal hojjechuutu baay'ee isaan qaanessa ture jennee gaafanne. Bishaan waraabutu baay'ee isa qaanessa. Bar tokko subii ka'ee hojii deemnaa naan jedhe. Ani immoo bishaan hin jiruu naaf waraabiin jedheen hin dide. Yoos anis hin deemuu jedheen wallollee achumaan subii sa'aatii 10 namni osoo isa hin argin naa waraabe. Aadde Qoonjis Damissee godina Shawaa Kaabaa aanaa Dabra Libaanositti dura teessuu waldaa dubartootaati. Dhaabbatni miti mootummaa pirojektii Saasaa jedhamuun leenjii kenneen akkatti jijjiiramni kun dhufe dubbatu. Gargaaruudha moo miidhaan yookiin immoo gargaaruu dhiisuudha kan jedhu kana hubannoo sirriitti erga uumneen booda hawaasni edaa akkasii jechuu jalqabeeti sanirraa ka'uudhaan jijjiiramni kun adeemsa keessa leenjii kennuudhaan bor dubartii nuu jala jirtu ijoollee keenya obbolaa keenya haala kanaan jijjiirama kana fiduu qabna waan jedhu san hawaasni ofitti fudhatee jijjiiramni kun dhufa. Gabaasa firaa ol balaa'ee dhageenye odeeffannoo kana viidiyoodhaanis barreeffamaanis weebsaayitii keenyarraa argattu odeeffannoowwan dabalataaf gara marsariitii keenya BBC afaan oromoo.com yookiin immoo gara fuula feesbuukii keenyaa BBC News afaan oromoo dhattanii dabalataan argachuu dandeessu. Qophii kana kan isin qopheessee firaa foolii dhugaasaadha sagantaa kana jechuudha. Amma yuutaan ammoo isiniif dhiyeesse sanbataaf dilbata gaarii qabaadha. Halkan gaarii.